Redubimne jeram akka isaan jedhanitti sirna awwaalcha abbaa qabsoo Oromoo irratti Oromoon baay'een godinaalee Oromiyaa mararraa argamaniiru. Yoo akkam xiqqaate keessummoonni konkolaataa dhibbootaan laakamaniin aanaa madda walaabuu dhufuun sirna awwaalchaa haala gaariin geggeessaniiru jedhan. Obbo Awwalu Koloneel Aliyyi Kiliiti. Tole, hunda dura rabbi sabrii fi oomisha jajjabina isin haa kennu abbaa keessanii fi abbaa keenyaaf rabbi haa araaramu. Mee haalli sirna awwaalchaa guyyaa irraa akkam ture? Haalli fi guyyaa irraa raawwatte makiina 340 olii dhufe saala koofsate uummanni illee akkasumaan bahe waalli illee qajeeluma tartiibumaan deeme akka aanatti garuu laaffinna jira. Obbo Awwal akka himanitti uummata sirna awwaalchaa irratti argamaniif akka yaadaa fi ergaan dabarsine bulchiinsi aanaa dhiibbaa irraan gahullee dubbatan. Aanaan akka nu uummata illee dubbisiifnee nu dubbisanii fana tokko yookaan rakkoo jirtu ibsannu akka tokko illee fana tokko waan akka nuun goone waan akka dubbatu illee nutti hin dhiifne mirga nuun kenne nanyu wata akka nama sargi dhufee firraa sargi maagala jechuudha waan akka osoo hin dubbatin akkasitti galle jechuudha. Bulchitoonni aanichaa waan kana maaliif akka raawwatannuuf hin galle kan jedhan obbo Awwal ta'us hirmaannaa uummata Oromootiin sirni awwaalcha abbaa isaanii kabajaan geggeeffameera. Godinaalee Oromiyaa mararraa kan sirna awwaalchaa gooticha Oromoo haalaan dabaalan baay'inaan hedduu ta'uu obbo Awwal ni dubbatu. Kana arguu keenyaaf ammoo baay'ee itti gammanne jedhan. Mani yaadatti hundi jedha sila gammachuu guddatee nutti dhagaaman akka maariititti abbaa keenya akkasitti Oromoon guutuun baatee awwaalte gammachuu guddatee nutti dhagaaman osoo rakkoon takkan uumamiin karaa nagayaatiin geggeeffamee jira. Dhumarratti uummata Oromoo haala kanaan bahee sirna awwaalchaarraa qooda fudhatan galateeffatanii jiru. Hunda keenyaaf ammoo obsaa fi jajjabinna haa kennu jechuun dubbatan. Hirmaan Korneel Aliyyi Kirrii uummata Oromoo bakka jiru marattuu haa galatoomuu haa kabajamuu abbaan keenya sun nurraa hin duune Oromoo hundarraa dhufee kanaafuu uummanni Oromoo bakka jirutti sabrii rabbi haa kennuu fi isaanilleen haa sabbaranii nulleen sabbarree ijjallee nagarree sabbarree warri ijaan hin arginilleen sabbaraa isa hin jenne. Gonni Oromoo Koloneel Aliyyi Kirrii abbaan Dhoombir dhalatanii umrii waggaa 96 sanbata xiqqaa sadaasaa 11 bara 2017 du'an addunyaa kanarraa boqochuun isaanii ni yaadatama. Koloneel Aliyyiin bakka gootonni Oromoo Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Koloneel Haji Adam Jiloo aanaa madda walaabutti awwaalamanitti guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaanii raawwatameera. Rabbi jaannataan isaan gammachiisu. Mooraa Yuunivarsiitii Amboo keessatti poolisoonni federaalaa fi agaaziin barattoota Oromoo irratti dhukaasa banuu maddeen gabaasan Mohaammed Fantaalee waan qindeesse qaba. Shirri barattoota Oromoo barsiistota Oromoo barattoota fi hojjettoota ilmaan saboota cunqurfamoo biroosii walitti buusuun dhiiga dhangalaasuus ta'ee yaaluun gaaffii kabajamuu mirga abbaa biyyummaa keenyaaf gaafachaa jirru duubatti hin deebisu jechuun barattoonni dubbatan. Guyyaa har'aa 14 bara 2017 mooraa yuunivarsiitii Amboo keessatti poolisoonni federaalaa fi agaazii barattoota gaaffii haqaa gaafatan irratti dhukaasa banuun gabaafame. Barattoota Oromoo fi barattoota dhalootaan ilmaan Gambeellaa fi Benishaangul gidduutti walitti bu'iinsa qabsiisuun dhiiga dhangalaasuu fi lubbuu balleessuuf shira xaxame hubachuun barattoonni waraana nurraa baasaa jedhanii gaaffii haqaa waan gaafataniif waraanni wayyaanee dhiiga ilmaan Oromoo lolaasuu bare barattoota irratti dhukaasa roobse. Barattoonni yuunivarsiitii Ambootis shira ilaalcha sabummaa barattootaa fi barsiisota yuunivarsiitii keessa facaasanii wal ficcisiisuu yaaluun akka dhaabbatu poolisoonni federaalaa fi agaaziin nu keessaa haa baatu. Qaamni dhagaa barattoota Gambeellaa fi Benishaangul Gumuz irratti darbate barattoota Oromoo odoo hin taane shira mootummaan TPLF uummata Oromoo sabaaf sablammoota birootiin walitti buusuuf xaxaa jirudha jechuun dhaadannoo dhageessisaa oolan. Mootummaa wayyaaniin gaaffii mirga abbaa biyyummaa gootonni qeerroon barattoonni Oromoo irratti finiinsaa jiran afaan fajjessuuf dhaabbilee barnoota olaanoo waraana fi shiroota garaagaraan shororkeessu irratti argama. Torbee lama oliif barattoonni Oromoo yuunivarsiitii Amboo sababa waraanni agaazii fi federaalaa magaalaa Amboo keessatti uummata irratti dhukaasabaniin lubbuun ilmaan Oromoo 15 ol kan galaafatamanii fi 20 ol immoo madaa'u ni yaadatama. Kana malees waraanni kun mooraa yuunivarsiitii keessa qubatee barattoota hiraarsaa waan jiruuf haalli baruu fi barsiisuu gufachuun barattoonni Oromoo mooraa yuunivarsiitii Amboo damee awwaaroo barnoota addaan kutanii gara maatitti kan deeman yoo ta'u guyyaa har'aa 14 bara 2017 immoo barattoonni yuunivarsiitii Amboo kan mooraa guddichaa yookaan homeen kaampaas waraanni wayyaanee barattoota gidduutti walitti bu'iinsa qubsiisuun poolisii federaalaa fi agaaziitti bobbaasee dhukaasa barattoota nagayaa irratti akka baneedha kan barattoonni dubbatan. Hanga oduu kana qindeessinitti barattoonni madaayanis ta'ee miidhaan irra gahee kan hin jirre ta'uu maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Niitoorkitti himan.
godina harargee ba magaalaawwan owadaayifi harammayyaatti hidhaan itti fufuusa jiraattonni OMNitti himani Usmaan Abdullaatiif gabaasa qaba. Bakka bu'oonni hawaasa walloo kunneen lammiilee teenyatan qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaafaman cinaa dhaabbachuuf deeggarsa qarshii miliyoona 2,650,000 qabatanii qaaman keessatti argamanii jajjabeessuuf kaleessa kaampii amarra isaatti bakka baqattoonni kunneen hedduminaan qubsiifamanitti imalanii qaamaan dhaqanii jajjabeessanii akka jiran gabaasaa turre. Qeerroon magaalaa Harmaayee fi naannoo sanii Oromoota qoma walloo Khamisee irraa lammiilee teenya gargaaruuf dhufan simannaan jiraattota magaalaa Harmaayeetiin isaaniif godhamte kan isaan dinqisiifte ta'uu ibsanii Oromoonni naannoo magaalaa Harmaayee jiran marti simannaa hawaasa isaanii kanaaf godhuuf buqqaanii bohaartii fi gaaromina jiraattota magaalaa Awwadaa dabarte haalli guyyaa kaleessaa magaalaa Harmaayee fi naannoo sii ture waan ajaa'ibaati. Raayyaan ittisa wayyaanee kaleessa wayita hawaasni keenya bakka bu'oota Oromoota walloo bifa bareedaan bahanii simatan waliin botti lukaasatti banuun nama afur akka dhahee fi ijoollota magaalaa Awwadaa irraa gara hammarra isaa dhaqanii keessummoota walloorraa dhufan simatanii magaalaa Awwadaa itti ol deebi'aa turan raayyaan ittisa wayyaanee makiinaa sadiin guuree dargaggoota kaampii qalaad geessuun achitti tumaa akka jiru jiraattonni himan. Hedduu waan nama gammachiisaan seenu manni keenya bee uummata kana hoggaa simatan hedduudha gammachuu fi bu'iinsa. Namni keenya hedduu bu'ee qabu eenyu argee hedduu waan nama gammachiisaati. Makalaakaan immoo namarratti dhugaa sabane nama afur dhahe karaa biraatiinis hedduu. Gammachuu uummata keenyaa kan akka waliin agarre akka numaawuun gammade waan barbaadaniif bakka aaranii kana utaalanii ka'anii nama dhawanii nama tumuu eegalan nama jila san keessa deemanii kanaafuu kun tuffii isaan uummata keenyaa qaban kan agarsiisudha waan biraati miti. Gochi kun akka malee jiraattota kan dallansiisee fi raayyaan ittisa wayyaanee naannawa kanaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin to'annoo jala akka olfamu jiraattonni gaafatanii bulchiinsi magaalaa Awwadaa. Dhimma bittaa gurgurtaa daldala jimaa ilaalchisee murtoota akka malatti calleensi inni filate kan isaaniin gammachiisanii fi xiyyeeffannoon daldala jimaa irratti bulchiinsi magaalaa Awwadaa gabbu'uun ammaas komii hawaasaa uumuratti argamamu. Magaalaa Awwadaa akka duraanii deebisuudhaaf numaatu aangoo sarkaa qaba waan hundaa'u nuutu harkaa qaba mootummaa naannoo Oromiyaatii fi hawaasa jechuudha. Namni asii deemee shiniillee dhaqee jimaa cabsu jimaan akka fedhatti illee haa dhaqu makalaakaan fuudhee yoo fedhe illee haa geessu makalaakaan hin cabsu somaaliin hin cabsu hin dandeessu abdiilee illee cabsu danda'u haa cabsu uummata oromoo qofa uummanni oromoodhaa asii dhaqee maaliif achitti gargaaran jimaan nama keenyaa bilaashitti asichi dhaqu jira maallaqaan bitamee dhaquutti hin jiru gatii duraa haa jimaan qarshi 350 gurguramu amma qarshi 50 gurguramu qarshi 100 gurguran haa qarshi 2,500 gurguran qarshi 250 qarshi 300 gurguramu jira qarshi 250 gurguramu jira. Bilaashi dhaqu jiru wanni isaan kan haala mijjeeffataniif kanumaafi bakka waan biraatti miti saamiinsaaf qabeenya qotee bulaadhaa saamuudhaaf jimaan asii dura asitti qarshi 2,500 gurguramu amma gizee qarshi 300 fi qarshi 250 mee akkami yaaduu qaban kana namni keenya jimaan asii qaachi shiniilee dhaqee jimaa cabsu maaliif hin dhaabban isaan kana dhaabsisuu maaliif hin dandeenye karaa barbaachisee hundaan uummanni keenya waan hundaa'u waan nama kanatu hin qabu jimaanis keenya. Qacabsuus keenya qabituus keenya qageessuus keenya kanaafu hool deebisuus numa deebuu qabdan ilmaan oromoodhaa hundinu wal dhagaa tokkummaan keenya barbaachisaadha waan barbaanne hunda gorachuuf waan barbaanne gorachuuf aangoon harka jirtu nu qofaa goruu danda'a goosisuus kan danda'u nuyi mootummaan naannoo oromiyaatis waan kana xiyyeeffannaan irratti as deebuu qaba fuula isaa as deebisuu qaba karaa hawwatee kanumaan dhaabbachuu barbaadan dhaabsa qiyyee guddaa. Badii hidhattoonni naannoo Somaalee jiraattota godina Hargee lixaa aanaa Daaroo Labuu irratti gaggeessaa jiran akka fala argatuuf bulchitoonnii fi manguddoonni naannichaa waajjira godinichaatti iyyatanis deebii dhabneerraa jedhu dabalata oduu kana Usmaan Hukumee qindeesseera. Godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu araddaa 38 bakka Garbii Gurraattii jedhamutti hidhattoonni naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa weeraruun walqabatee lubbuun namoota darbuun waan dagatamu miti. Wal dhibdee ture irratti akka lubbuun namoota darbuu kan taasise loltoota federaalaa ta'uu jiraattonni OMN itti himan. Kallattiidhaan dhukaasa hoomaan waraana biyyattii eegaleen dargaggoonni lama tibba darbee wareegamuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatamam. Rakkoon naannicha mudatee jiru akka fala argatuuf manguddootaa fi bulchiinsa naannichaa waajjira godina Harargee lixaa deemanii iyyachuu isaanii jiraattonni dubbatan. Iyyannoon isaan guyyaa kaleessaa godinichatti dhiyeeffatanii turanis milkiin argame jiru.
ana daro la butan arada bucitu butun kalesa godina olan busani ti afitti godina ti himatu da busani gana ma kana asira forani da tani gara ma kara ko tani manguddo fi aboti da kan makara la kabute da yantuwatu akanam ni konjeda nitti nu fi hawasa na no somali jiddu ra konto ko sinture amma singirum barota de raf danga wali kubata jira wal rai sore asgenyeram garu warana genya kenya tin amannetu nagano dorgaru gedan aralle ammo gaafin nutigaamne no hindeebne umman somali khun nutiisaane waji wallola hinqabnu wal dawra hinjirru e khawal nu doose dimma gratis nama deemu to kana nu giddu o mudira somali yo nu tiifnelle hori ol naite ti kawe ta batte deem tutun haahi kattu nutiin fillen kana deese umman nillen kana deefate itti dabaluna kajecha nama kanaatti hawaasni naano le lamani woliin gabaato ko gabaata jirum danga woli qubanne nagaafi jalala woliif qamnam ammo motuman wayane humna adda policy nanno somalee dachi senuratti dulchisaram waytarakolen kun akka numudata jirutti bulchinsa oromiyatti iyata turre ammas iyacharam qamni falanu kenno sin argamne jedan gaafi ummanni gaafata jiru tanaatu finteetin motumman anno oromiyalle taanan namni dinni sun ilaallatu dimma kana gabbu'e xeetu taa'e garte ummatumaatu waldawtamo magaala san dhaqee nagaan bitatani gurgurataa jiran somaale fi oromo wallolaa hin jiran rakkoo ka'uumu kajiraati waan akkana kanaa jiraatin jechuu jiraate kallattiidhaan gaafileen ummata keenya deebii argataan jiru kan jedhan namni kun hagaloltoonni federaalaa jidduu keenya jiranitti nageenyi nu dhugoomaa jechuun hin danda'amu yeroo gara yerootti ajjeecha namoota keenyarra raawwatamaa jiru loltoota wayyaaneettu harka keessaa qaba jechuun gadi jabeessanii dubbatanii jiru gaafii kana eenyuun gaafattan deebiin argattanoo jira deebiin arganne hin jiru namni gaafanne ammoo bulchiinsa aanaa guyyaa gartee ijoolleen namni lama dhume ijoollee kana dura dhumtesan gaafa dhume bulchiinsi aanaadhaa gabbu'ee bakka san miilan dhaabbate eenyutu ijoollee sana ajjeessa jee gaafii yeroo ummata gaafatetti kan nu dha'e makalaakayaadha ifaa bilisatti jechuun bira dhaabbannani agarra kaxxa'e makalaakayaadha somaali fi oromoo waliin ajjeefne ijoollee oromoo lamaan ta dhumte ammoo rakkoon sun eessairraa dhufe jeanu yoo kalaala eefa dhukaafni baname makalaakayaa makiinadaan dhufee nama lama guyyaa san ajjeesa san boodan gaafin kun lafaa ka'e gaafin kun eefa lafaa ka'e nuti ummanni somaaliatiif nuti waltaatis hin jirru bulchiinsi aanadhaa jechuudha eefa ummanni gaafii gaafate booda deebiin bulchiinsi aanadhaa deebise haa hiikkatan yaada jiudha achirratti ammoo ummanni gartee igaafatamaa makalaakayaati jeanii namtichi tokko dhufee achitti agarre inni sun yoo hiikkatan hundi haa hiikkatu yaada jiu faallaa oromoleen haa hiikkattu maal jee yaada biraa dhiyeesse kanarratti waldabbiin isaani dhufte godina shawaa kaabaa aanaa alaltuu magaalaa mi'aawaa jedhamutti lafti mana jireenyaa ittiin ijaarrattan jedhamuun waadaa nuuf galamee ture waan haalamneef mufii keenya dhageessaa turre jedhu barsiisonni aanichaa Usmaan Baayyuu gabaasa dabalataa qindeesseera. Godina shawaa kaabaa aanaa alaltuu magaalaa mi'aawaa jedhamtutti guyyaa kaleessaa sadaasa 13/2017 barsiisonni aanaa kanatti argaman hiriira mormii bahuudhaan komii bulchiinsa magaalatti irraa qaban ibsachaa akka turan maddeen keenya shawaa kaabaa irraa gabaasaniiru. Akka namni dhimma kana dhiyeenyatti quba qabu tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ibsetti barsiisonni aanaa alaltuu keessatti argaman walitti gurmaa'uudhaan waggoota lamaan dura lafti mana jireenyaa irratti ijaaratan akka isaaniif kennamtu bulchiinsa magaalaa mi'aawaatti iyyannaa isaanii galfatanii akka turan eeruun gama bulchiinsaatiin sababoota garaagaraa kanneen akka hanqina baajataa fa'aa qabna jechuun dhimma isaanii lafarra harkisaa waan turaniif mufii kanarraa ka'uudhaan guyyaa kaleessaa barsiisonni aanaa alaltu kanneen lakkoofsaan 500 ol ta'an hiriira mormii bahuun komii qaban ibsachaatiin akka turan gabaafameera. Qaamonni bulchiinsa magaalaa mi'aawaa erga barsiisonni kunneen hiriira bahuun sagalee mormii dhageessisuu eegalaniin booda rakkootan mariidhaan furrattiin jechuudhaan barsiisota kanneen wajjin galma bulchiinsa magaalattii keessatti walitti qabuun marii irra akka turanis himameera. Godina shawaa kaabaa alaltuu magaalaa mi'aawaa jedhamtu irraa gaaffii lafa jireenyaa kana gaafachuudhaaf erga gaafachuu jalqabanii turanii turan barsiisonni kanammoo kallattiin isaan ittiin gaafatanii filaa kallattumaa sirrii fi kallattumaa qaqqabeessan gaafachaa turanii haa ta'u malee gaaffii isaanii kana yeroo adda addaa keessatti gaafachaa turanii haga qaama waliillee gaafachaa jiranii haga ammaatti deebiin kenname isin jiru ture beektanii iyyannaa isaanii erga galfatanii waggaa lamaaf deemu waggaa lama 2000 fuuldura kana kanarraa kaasee guyyaa kaleessaa barsiisonni mufaatii isaaniitiif jecha hiriira ba'anii turanii
Barsisoni bahani, barsisota nando, aku majuran itu barsisoni kuni, barsisota anak rasa gemani, hundu mata ada balat itu, undum tak dijuru nando barsisota di bahasa ni oli di, ane berdo tak kerja tu kau fakasi aja, kerja lama pas dia cuta, kerperatu dia balat itu kau beri tak kerja rasa gemani. Gebim barsisota kan ni entas gabe subujito tay rasani, latami turbal laman tu fankes setera kuasi indura turte furamte, lefti manajerinya kaisani kenam tu imanis, gama barsisota tin amma shakki debbalo to motu moyane rakabanin marin ku wali galte to komale akat umurame madike na kun dubbatera umarati yaka qarata yeso sobani bilkinsi yana fi wa yitga fatama ne wajira barnota wali tikabe kara wajira galma kanitti marida fi fudakani barkisota kara galani ni turani akitti ya u barkisoni ga tele burgudda ga badda turani erira banira tira ko ne kalati da numba de juru garu wanti kanitti gargar ba torbe la hakekatti kiniti bebi kini bebi chu da deja ada korbel nama tu mereka ada korbel nama narat yosin itu bande kalapi berbaju kata itu dia mudah besu kajar mungkin kajar bano umar rasul solijam. Balak kritikal lepas tangga biot Irani fi Irak rasul akabin lubun namu tadi bafruishan tama ol galafat mufi namu ni kumaturba tama ol tani mo kesi akabin esani rabu kau abban itu sebalafi kopain biya Iran adese Usman Abdulati gabasasa indesera. Bala kirkira lafadaan gabiyyote Irani fi Irak jidduti mudateen lubbun namo taalibba furi fi shantama oli galafatamu fi namo ni kum torbata mitti lihatan kee fi kabinyisani rabukani ala tibani jirakchu la banniti sabala fi koppaina Iran gabasim. Bala kirkira lafa rektaris keeli torbatu qasidi biyyote Irak fi Iran jidduti nekabekun akan gaw ni motumma Iran janitti gudinote Iran kura afurkan deo gataw gudin neka malemi dame kermanta honis gabafamim. Bala kirkira lafa khanan wal kabatera milen kaaba Iran gudina kerman jiratan kuma torbata ma ultahan gargarsa tatama akbar badan tahu abani gargarsa bati dima besim. Bala khanan wal kabatita jajilli ifa fi bilbilanan wasanira gutuman gutu tikhan chitaw gataw hospitala dabarati gamowan khandi gaman tahu fi wajiriti sabala fi minister rifaya gumachi diga akka godamuf ya mich akka gutu biyati dehisan. Halum wal fakatun balan kirkira lafa khun biyerak khaysa magala mumiti dabarati Arbil Sulaymaniya karkuki fi Basra dak abe mi dak abe surat rekamam.